Ilmi namaa ni jijjiirama. Abdunaasir jinni jijjiirrate akka wanni hin baantu intalti baantu jinni. Maashi akkana Bilqiisaa dhukkuba Bilqiisaan hin beektu jenna. Amma mashquulatti hin jiramee narraa cufaa isinuu ni geessanii fi amma boodaan ta'u. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashama harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota Bilqiisaa Tuub. Ani dhugaaniin aaree har'aan tana kaameeraa kana dura dhaabbadhee har'a dhaamsa kiyya isinitti dabarfachuu deema. Maalii dhaamsi kee har'a Bilqiisaa maal taatee maaltuutu nu dura si dhaabee kanaan jettan taate dhugaaniin aaree hangaan gaara jiru ni beektanii gaaraan ture. Gaara sanitti abbaan mana kiyyaa akkuma beektanitti na bilbilee nan gaafanne jechuudha. Ani haadha mana isaati akka beektanitti jaarsaa jaartiin haqa walirraa qaba, haqa san walirraa qaba, haqa jaarsaa jaartii rabbumaa beekaa jaan. Laakiin eessa geessee maal taate akkami jirtaa rakkoo akkam keessa jirtaa irra ol bahee Abdunaasir. Jaartii tiyya tana du'aayii godhaa fi gaara keessa jirti nama barbaadu kutta kun ijoollee babbareedduu tanaan fidee dhufe. Isaanii jeetiin deeme akkaan isaanii jee deeme ni beeka. Ijoollee tana fiduu fi maal ta'an akkamirra gahanii irra haati mana kiyyaa je'ani leecalloo isan seenne leecalloo isaaf hin seenne jechuudha. Akkamitti kan inni ta'e deebi'ee inni wahuma jaarsaa jaartiitiif kanarraa naasa wahuma Sa'iid fuudhinsuma Sa'iid fuudhuminsuma Sa'iid irra dhaabbatee kun akkana fuudhee akkana maarree ta'e waheen jaarsaa jaartii tasaatu haasa'uu dhiisee akka jaan durattuu najjaarri mana isaa dhiiseeti mana namaa deemee jaaraa jaan odoo manni isaa dhimmisuu mana isaa ha dhimmisu dhiisee mana namaa deemee tolcha. Akkana sumeeyyaa irra fuudhee akka odoo jaartii akka sumeeyyaa san rabbi nuu kanne fuudha keessa odeessee jechuudha. Adirree beefirraa fuudhu hurriya qaba. Dirqamni hin jiru. Durattuu beekan namni nama dhiisee ta biraa barbaaddachuu haadha mana isaa haadha ilmaan isaa dhiisee gubba barbaaddachuu duraanuu beekte Oromoon. Saniifuu akkamiin na gaafatee arraan tana jahaati mana kiyyaa mana kanarraa gabbaate akkami jirti karaa kana rakkoo meeqa kan mudate quba qabdini gaara san keessa guyyaa meeqa turre guyyaa meeqa bulle bishaanii fi dheebuudhaan antaariiban deemne namaan barbaaduu kute. Ka daawwattoonni illeen komantii jalatti ilaalaati arra Bilqiisaa maal dhabdeeti mana maal dhabdeeti taariiba deemtee kanaan jaan an laakiin taariiban deemne jechuun nama kiyyaan barbaada deeme foon kiyyaan barbaada deeme lammii kiyyaan barbaada deeme dhiiga kiyyaan barbaada deeme jechuun inni sumeeyyumaa fi sa'iidumarraa haasa'uu waan biraa dhiisee wahee biraa dhiisee jechuu maaltu tana fide. Arranaan ana nagaafe jaartii tiyya tana du'aayii naa godhaaf rabbiin nagaa naa fidu akkana nama barbaaduu kuttee jechuu dhiiseeti wahee fuudhaa. Harmallaa du'an geessanii jantafii keessa boochi inni tasaa keessa boo'u jira. Dubbii tee kanatti mee afaaniin qabaa guyyaati maal jaaniin gaachii ol gaafa si dhukkubee akkuma si geessine san mustashfama akkuma jaan irra dawwallee anaa fi mucaan keessan jookar san irra dawwalleeti dumaashii akkana Bilqiisaa dhukkuba Bilqiisaan hin beektu jenna amma mashquulatti hin jiramee narraa cufaa isinuu ni geessanii fi amma boodaan dawwalaati cufaa cufaa jennu irra cufa namni jaartiin isaa gaara jirtu. Nadhii dhukkubaa jennee yommuu isaatti ittiin dawwallee nuti itti dawwallee ni dhukkubaa jennee itti dawwallee daawwattoota keenya nuun jee amma mashquulaati boodaan dawwalaa fi mana irraa cufaa biizii nan godinaa dantaa isiitiif deemtee beektaa nuuf manaa baate isiin dantaa isiitiif illee manaan baane atilleen kaa maalis siin jaa rabbilatiiti rabbumaa si haa qajeelchu siin jaa malee. Dhugumaa rabbiin nama haa qaceelchu jallaa keenyallee laakiin an akkasumaanuu du'aayin godhaaf jallaa keenyallee rabbi haa qaceelchuu jeetiin du'aayi godhaaf. Arra Abdunaasir maaltu isa jallisee abbaa manaa nagaya ture abbaa manaa maasha Allah namni nurraa jaa nuti akkatti wajji jirrurraa an Abdunaasirumaatu haala kana ta'ee arraan tan akkana kana bilbilee nan gaafatin heera kan ilmi namaa garagalaa bas ilmi namaa garagalaa rabbuma ka garangallee jeetiin waa meeqa sammuun tiyyatu yaadde. Hangam fadhallee guddatu namni kun nama numa yaada dhiiroo maal ta'e haati mana kiyyaatu maal taate jee numa yaada kaa. Dila kana maalti maaltu isa garagalche durumaanuu yaa rabbi narraa gabbaasi jiramo maali jira ilmi namaa kun ni yaada waa meeqa sammuun tiyya tana keessa dhufte daawwattoota hordoftoota keenya dhugumaaniin aare arra ana dhiisiitii kun hooti obboleettiin tiyya tunis najmaan akkatti aartee na daran aartee jechuudha ilmi namaa kun an akkana na godhaa. Way akkanaan na wanni ja'a wayee fuudhaa haasa'ullee laakiin har'a haasawa irraa hin hammaanne an takka Sa'iidiif irraa Sumayya irrallee hin hammaanne. Beerri keenya hundinuu akka Sumayyaa ta'edha. Beerri isaanii hundinuu Beerri keenyalleen akka Sumayyaa silaa taate isa fuusisu dirree bahee na fuusisii haa jiru gaaree. Nin fuusisaa dirree bahee na fuusisi jiru. Hara shariyaatiin nin fuusisaa yoo natti himate laakiin kurbaa fi akkanaan deema jennaan yoo akkana deeme na fuusi jee dhugaa san himate dhooyfachuu didee nin fuusisa. Leesh amma inni wanni dhugaa natti isin himanne gaa ni beektan aadaa biyya namaa akkatti jirani biyyi namaa yoo ati deemtee amma na fuusise hiree tiyyaa fi jiruu tiyya nyaattee ilmaanii hojjicha keessa ati ta biraa na barbaadda jeegga warri biyya namaa jiru ni beektanii zeetii danfisanii bishaan danfisanii waa meeqa namarra naqanii ayaa nama dhoorkanii jechuudha. San sodaafis ni mala ani waan takkallee hin godhu hoo dhugumaan ka fuudhu ta'e niin fuudha jee yoo karaa nan dhufe niin fuusisa. Yoo ammoo karaa malee deeme egaa isaaf beekaa jechuudha. Karaa amma deemu kana odoo jaartii dhabalu akkas taate namni kun waa meeqaan nama dhaga'ama. Mooraaliin namaa birilleedha. Birillee jechuun birilleen lafa bu'u ni cabxi. Mooraaliin namaa akkasii takka lafa buutu ni cabxi jechuun namni nama cabxi. Ani zaaba meeqa na cabxe hogguun dhageeffadhe. Hogguun laale wahee inni haasa'u kanarraa daawwattootaa fi hordoftoota keenya ni agartanii arraan tana ani wanni na aasee fuula keessan na fide jechuun Abdunaasir kana fuula keessan na fide. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya akkanuma namni rakkoo fi balloo hunda wajji arke akkanuma wali garagalaa ani waa meeqaan na yaachisuu jira. Namni kun illee wali garagalaa daawwattootaa fi hordoftoota keenya. Yeroo kiyya namoota waliin Naa khalaas nama yatteen boo'in isinii tolti takkallee nuti. Akkana seene ani akkana seene sila akkana see yoomiin deeme yoomiin bultii tiyya laaqa isinii je'ee deeme kunoo. Nu yettee deemte nu keessummaa kanaa Amma isin dura dhaabbadhee akka namatti ijoolaaki waa meeqaan na ammeesse na boochisa kanatti. Laa khalaas khalaas. Khalaas. Irraa dhiisee amma daawwattoota kaan jetteettu nu ofirraa cufna fiidoodha khalaas. Daawwattoota nuti kun haqa malee walitti dabarree ka jirru taates isinillee nu jiddu laalaadha. Daawwattoota madda keenya har'a tanaan dhaammadha. Hedduun aare aara kana isin dura na fide isinillee dhiifama na agartanitti daawwattoota keenya galgala san gizee dhufne hogguu akkasi dhufne sassalaamne anaa fi najma akkasii gartanii sulxaanjii sassalaamne jookarjii sassalaamne sanu nu jalaa qabbaneessee jechuudha. Nu jalaa qabbaneesse maalirraa nu jalaa qabbaneessaa? Dhageetitti isa beeknuu fi akka Haati mana isaa takkaa miti. Dhuguma haati mana isaa irra gizee dhufte haadha mana keetiiti. Haadha halaal keetiiti. Ifi qabdee haadha mana kiyyaa naa dhuftee nagayaan jee sila gammachuu isarraa arke anillee waan biraan na mul'ata. Laakiin fuula isaarraa gammachuu dhabuutu ani dila kana na kaasee na aarsee fuula keessan dura na dhaabe jechuudha dila kana. Khalaasati sinaareen yaabbalee. Akkasi ka bullees ganama jechuun quba qabda akkasi galgala bullees nuu fide dhuga hiraata deeme nuu fide hayye dadhabnee jira dhuguma nuu fide wilii gana uummanni kun akkanaanuma hin jenne caal jeetuma nu biraa kute jechuudha. Ilmi namaa akkana Eega ganamaan karaa kana koballee kutee hojii sin dabarse deebine. akkana daawwattoota kiyya. Aarin atiin aarin obboleettii Hai. kee Bilqiisa. Maaliif hin Nu aarre jettee dila manaa baate obboleettiin teenya tun isaan biraatiif manaan baane nu jettee manaa baate nuti bultii isii laaqee rabbi bultii sababa kan maqaa keenya nu godhin maqaan keenya illee hin tolu akka nama sababa keenyaan manaa baate bultiin isii laqamteetti. Atillee inshaallah akka ati adeemte amma inni wanni akkanatti isii lolchiisu jiru eega ganamaan tana bahe amma sa'aatii 8 jira duhurii booda. Itti amma. Itti amma hin dhufne si telefoona jalaan kaasu saniif aartee tara daawwattootatti himachuun qabaa gizee hunda waa hunda numaan obsa daawwattoota kiyyatti himachuun qabaa waan inni itti jiru kana rakkina kiyya kana ibsachuun qabaa jetteetiti. Bakka tana teessa osoo nan hin dubbatin lakkii waan mana keessa wanta sooshaal miidiyaa irratti waliin baasin jahuunitti bakka tana teessa eega teessee fuugaa daawwattoota isinilleen obboleeyyan isin godhattee isinitti himachuu jirti furmaata isaan lameen jidduutti ilaala. Sababa keenyaan manaa baate waan biraatiif manaan baane nutillee warra sababa maqaa keenyaan bultiin isii diigamtu hin feenu obboleettiitii akka isin aartee qalbii cabxullee hin fadu atillee hin aarin obboleettiitii. Inshallah wanni hundinuu ni dabarte akka ifiin fadan qaamee fi raawwan harkatan biyya namaa jirraa miti. Asii adda addaatiin ifuufu biyya asii gad deebi'ee atillee hin aarin. Inshallah isas waan rakkina isaa gizee inni dhufe ni gaafanna. Silaa dhufan oolu manni kun kan isaatiimi ni gaafanna. Ay telefoona san dursuu dhabuun isaa sun maalii si garsiifti? An arra aaree Sanis numa gaafanna takkaa daawwattoota kiyya dura dhaabbanne an ganaa wal marraan dura dhaabbadhe malee takkaa daawwattoota kiyya dura dhaabbadhe an Abdunaasir akkanaa jee takkaa hin dubbanne. Jaarsa jaartiin arrabaa ilkee wal lolaas wal araaramaas laakiin ammaa kana garaagara na dhufe garaagara na dhufte garaagara na dhufte. Wee jaartii Sa'iid Rabbiin takka isaa nuu kannu jechuun dhiiroo maal fada namni kuni maaliif akkanaa maaliif waan akkanaa haasaa na kana dhiisee jechuun mee isiniitun gallaalaati mee jecha kiyya Bilqiisaa Rabbiin nagaan naa fidu jee viidiyoo isaa jalaa kaasaa ilaa gubbaa baasaati laalaa mee. Laalaarra wanni fuula keessan na fide itti amma tilifoona yoo dhahe na jalaa hin kaasu maaltu kana fide. Hayyee mana dhaamaa dhufne mana dhaamaa. Hangam fedhaa ta'e namni biyya namaa jiru wal waa meeqa walii ta'ee wajji jiraatu waa meeqa akka haadha abbaa walii ta'ee xiqqoo obboleeyyan daranii wal jabeeffatee biyya namaa keessatti wal cinaa dhaabbate jechuudha. Arraan tana inni saree naqqale saree. Laa khalaas akkana Sareellee wanni dha. Walirraan deemanii silmaanis hin jidduu jiraati. Sanii kun ilmi namaa akkamitti kana wal murteessiti daawwattoonni. Anaa fi Abdunaasir jechuun rakkoo bal'oo waa meeqa waliin dabarsine har'a nama irraanfatanii wal irraanfatuu miti anaa fi inni akkamittuu na irraanfatee waan wajjite waan kalee namni dabarse san ilmi namaa akkami irraanfataa'u namni waan durii yaadanne ilmi namaa namaa miti je waan ammaa yoo yaadate waan dur dabarsite san yaadachuu qabda. Nama kana rakkoo bal'oo wajji garte wajji agarreette fuula gurraacha san agarsiisa agartanii viidiyoo irratti mana dukkana sanarra shaayillee dhaabee odoonuu wanni ija as deemu jira shilla shillaa nu jalaa godhe. Fuudha fadhu dirree bahanii fuudha jee haa dubbatu. Mee waan isaanii gaafannaati ati. Yoo kanan feene ta'e dhugaa naa himeetiin irraa deemaree haati ilmaan sagaliitu ni deemte haati ilmaan sagalii. Haadha ilmaan lamaa dhiisita sagalii ilmaan sagal dhiistee deemti. Daawwattootaaf hordoftoota kiyya dhiifama naa ta'a dhiifama naa godhaa deeman isinit dheereyse anammoo wanni akkana na godhee na aasee na dubbisiisuun kunoo isinii hime waan guutuun isinii himee jira. Saniifuu har'a fuula keessan takkaa dhaabbadhee hin beeku takkaa Abdunaasiri akkana na godhe jee akka namaatti takkaa qilleensarreef baasee hin beeku. An har'a waanuma na aarseetu har'a qilleensarra na baasee isin dura na dhaabbachiise jechuudha. Nama rakkoo bal'oo hojii dabarsite akkasi garagale jechuudha. Jabaateetu isin dura na dhaabee akkanatti har'a akkana na aarsee dila kana na dubbachiise isinillee dhiifama naa godhaadha. Inni isinii himadhe daawwattoota kiyya ani namaan itti himadhu isin qabu isinittiin himadha. Wanni nuti amma namni aare tokko tolfatee asirratti maaliif baasanii tolfattee jechuun keessaniin oolama laakiin nuti akkuma dhufne aruuza nu yaamanii ni dhaynaa aruuza dhaynee jechuun huccuu tanallee uffanne tilifoonallee nu jalaa kaasuu didee gandillee achumaan dhuftan malee abadan laaqanallee isinii qopheessinee jira nuun jechuun eegas aareetiin akkasitti taa'ee marree yaa'u yaana ilmi namaa ni jijjiirama Abdunaasir jinnii jijjiirrate akka wanni hin baantu intalti baantu jinnii jijjiirrate malee kun Abdunaasirii mi kan hin dhiisee deeme kana jinnii jijjiira Abdunaasir diimaadha guyyaan dhufu ni gurraachomee ni gurraachome. Tiyya bilii maqaan kiyyaa'u bilii fi ililliidha arraan tana intali jijjiirame yoon isinii intal maqaan kiyya intalte hayee. Bilii fi ilillii irraa intali deebi'ee daawwattoota hordoftoota kiyya unoon harkaadha takkanaati saniifuu hanga viidiyoo biraa walitti deebinu assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.